السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم يرتن قبجمتوتا هردفتوتا Chaanala FM تكنولوجي نجين ربي بقجرتنتي اسم براها قوتويجا الرازقة فيديو تكان سيني قبل الفيديو فيديو كن هيجودا الرخن إلالتو أكادالتي فيديولي تيك توك الرا أكسما فيسبوك الرا أكسما يوتيوب الرا قديم بوفنو وجني لا لقى قبجمتوتا هردفتوتا خين هيجودا أصو فيديو تنيتي سينين جودا Chaanala kana fooree haaree ta'atan subscribe godhuun chaanala kana nu jajjabeessaa isin jenna. Akkasuma viidiyoon isinuu kana barbaadanii argatan kun obboleeyyan keessan kan akka keessanitti barbaadu hunda bira akka ga'uuf viidiyoo kana like godhaa isin jenna. Ammumaan wajjiniin gara viidiyoo teenyaa haasayan. Hayeega dura kan eegallu jechuudha TikTok irraa. TikTok akkamitti gabbuuf naa yoo jenne Appilikeeshina kanatti fayyadamneeti gaa appilikeeshina jalaa kanatti jechuudha take down khajoo kana jechuudha inni kun maaliif nu fayyada jenne akkuma beeytan jechuudha TikTok irraa kallattiidhaan viidiyoo tokko save gizee goonu watermark jira yookiin mallattoo TikTok fi jalatti barreeffama TikTok jedhamu jira akkuma asirratti agartan kana jechuudha appilikeeshinni kun ammoo barreeffama sun guutuutti haqeeti viidiyoo qulqulluu jechuudha kallattiidhaan nu gabbuusa faayidaan isaa jechuudha appilikeeshina kana isa argatan yoo jenne asumaan gara Playstore deemtanii jechuudha Playstore gizee deetan take down yoo jettee barreessite isa mataa isaa siif fidaa jechuudha isaan kana keessaa gaa kaniin ani buusee jiru kana jechuudha akkuma agartan isa kana view yookiin rate illee 4.7 qaba akkuma asirratti agartan kana jechuudha baay'ee bareedaadha take down 2021 jaa akkuma asiin agartan kana jechuudha mega studio kuno jaa kunooti kana gabbuufanne jechuudha kilik gootanii asumaan download gootuu dandeessan jechuudha gizee isinii gabbu'ee akkaataatti viidiyoo save goonuu yaa isin garsiisuu jechuudha asumaan TikTok seenaa eegaa kabajamtoota hordoftoota keenya mee viidiyoo kana haa wanti goonee ilaallu haa gabbuufnee ilaallu jechuudha gabbuusnee ilaalluudhaaf gaa asuma bakka wanti dhaatana jechuudha bakka mallattoo sheerii dhaatana tuyinee jechuudha gizee tuyinee akkana nu fidaga asitti akkuma agartan kana jechuudha copy link jennaani gizee link kana copy nu fide achiin gabbuune jechuudha take down khajoo kana seenaa akkuma agartan gaa gizee baname fi barbaadee nu fida jechuudha viidiyoo keenya me ni eena hanga xiqqoo as baasu akkuma agartan gaa as baasee jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya viidiyoo keenya jechuudha if download godhuu eegala nuti download uumeennaanii jechuudha akkuma ijaan agartan oofu jira gaa asirratti ni eenigaa hamma nuuf fixu jechuudha akkuma ijaan agartan kana gaa kabajamtoota hordoftoota keenya video has been downloaded jaa no watermark jaaga akkuma agartan kana irratti isin haalaallu viidiyoo tana akkuma ijaan agartan kana jechuudha viidiyoo kana qulqullinaan jechuudha mataa si qofa nu gabbuusa mallattoo wanti dhaasan maleedha jechuudha qulqullinaan viidiyoo nu gabbuusa akkuma ijaan agartan kana jechuudha kana fakkaata kan TikTok jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya karaa viidiyootti aanu ta'a dabarru viidiyoon ta'anu gaa akkuma agartan Facebook irraa gabbuuf nagaa ammayii Facebook irraa gabbuusuudhaaf jechuudha Facebook video downloader khajoo kana gabbuufannaa jechuudha baay'ee appilikeeshina bareedaa kana jechuudha dura akkaataatti gabbuusnu ilaallu isin agarsiisu jechuudha isaas Playstore ma keessa dheetanii maal jennaani FB downloader ma jettaanati FB downloader gizee ta'een dubbaa akkanatti nu tarreessa gaa kabajamtoota hordoftoota keenya kana hundarra jechuudha kan baay'ee bareedaa ta'e isin garsiisaa jechuudha hono akkuma ijaan agartan kana jechuudha 4.8 qaba reetii jechuudha video downloader for Facebook khajoo kana jechuudha kana eega gabbuufanne booda kallattiidhaan gara Facebook keenyaa gizee seenne
mee viidiyoo tana gabbuufnu kabajamtoota hordoftoota keenya. Viidiyoon tun akkuma agartan daqiiqaa afurii. Viidiyoo tana gabbuusuuf gaa akkuma reefuu jechuudha. Bakka tuqaa sadeen kana tuqxanii copy link kajoo kana click goona gaa'ii. Copy link gizee goone booda achi mooda as keessaa baanee viidiyoo daawunloodar kajoo kana seennaa jechuudha. Akkuma agartan appilikeeshinoon Facebookaafis Instagramiraayis viidiyoo gabbuusuudhaaf nu fayyada jechuudha. Akkuma asirra dubbisaa agartan kana. Akkuma agartan kana gaa kabajamtoota hordoftoota keenya ifiif barbaadee viidiyoo sun jechuudha nu as baasa gaa yoo asitti paste gizee enneen booda barbaadee nu as baasa jechuudha viidiyoo sanii. Akkuma ijaan agartan kana gaa wanni biraa tagoon jirtu gaa kana viidiyoo kana nuuf hinnaan jechuudha. Mallattoo gubbaa asirratti agartan kana jechuudha. Santuuyineetuma asitti qulqullina hamma isin qabdu nuuf fida. Qulqullina HD qabdu waan ta'eef SD dumaan gabbuufanna. Click goona gaa kabajamtoota hordoftoota keenya. Appilikeeshina kanarraa wanni nu tole jechuudha. Wanni adsii fi maarreemaa akkasitti dhufee nama cinqaa jechuu beeksifni adda addaa sun hin jiru gaa akkuma agartan matuma isaa qofaa dalagaa jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota chaanala FM teknoloojii. Kana gaa amma viidiyoon buufamu jiru kana haa laallu. Akkuma ijaan agartan kana gaa viidiyoon buufamu jira jechuudha. Yeroo gabaabduu keessa nu buusa ammaas akkuma ijaan agartan kanatti. Akkuma agartan gaa kabajamtoota hordoftoota keenya nu dhume jechuudha viidiyoon keenya. Mee haa laallu gaa. Akkuma asirraa agartan gaa kana kabajamtoota hordoftoota keenya viidiyoon keenya nu gabbu'e jechuudha. Haa egaa ammas viidiyoo sadaffaatti haa ceenu jechuudha. Akkuma agartan gaa kan itti aanu YouTube dhagaa. YouTube irraa buusuudhaaf appilikeeshina jalaa kana yookiin kan black hole joo kana buufachuun dirqama jechuudha. Mee bakka irraa argannu haa isin garsiisu kanaasi. Asumaan Playstore seenne isaas maal jennaani bakka searchii tana dhufne jechuudha. Black hole akkuma agartan kana jechuudha. Kana gaa appilikeeshinii jechuudha. Kana waan ta'eef asumaan install yookiin download gootanii gabbuuftan jechuudha. Erga gabbuuftan booda asumaan YouTube haa seennu. Erga YouTube seenne gaa akkanumatti jechuudha. Akkuma agartan kanatti viidiyoo kana download godhuudhaaf jechuudha. Isa click goona dura jechuudha. Kana gaa viidiyoon bakka share jettu tana tuyina. Egaa achi tuyina kana nuuf fide booda asii bakka copy link jettu tana tuyina. Egaa copy nu ta'e booda as keessaa baana. Achi booda black hole kajoo kana click goona jechuudha. Achi booda walakkaa tana tuyina gaa kabajamtoota hordoftoota keenya taraa takka click gizee goone akkuma agartan kana jechuudha. Please wait if download nu godhaa jechuudha. Akkuma agartan gaa downloadii eegalee jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota keenya haa fixuun eeyna. Akkuma ijaan agartan kana gaa kabajamtoota hordoftoota keenya jechuudha. Download complete mee mana gaalarii keessa deemnee haa laallu. Akkuma ijaan agartan kana gaa akkuma asirratti agartan kana jechuudha. Mee click goonee haa laallu. Akkuma agartan kana gaa kabajamtoota hordoftoota chaanala FM teknoloojii viidiyoon gabbuufanne kallattiidhaan gara gaalarii keenyaa yookiin faayil maanaajara keenyaa nu gabbu'ee jira jechuudha gaa kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana gaa kabajamtoota hordoftoota chaanala FM teknoloojii viidiyoo har'aaf isinii qabannee dhufne jechuudha. Viidiyoo kana baay'ee akka isin gammachiisu akka isin irraa fayyadamtan abdii guddaan qaba waan ta'eef warri chaanala kana subscribe godhuu dagatan yookiin irraanfattan ni gooneetanii amma godhuu dandeessanii akkasuma laayikii tuquudhaan viidiyoo kana obboleeyyan keessan biraan gahaa irra deebinee isin jenna. Nageenya rabbii isin biraa jiraatu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.